Tafsiiru ru'yatul fustaani fil manaam. Hiikkaa abjuudhaan uffata garagaraa arguu. Ergaa kiyya kana isiniif eegaluun duratti namoonni Walalaa Miidiyaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Alfustaanul jadiidi fil manaam. Uffata haaraa arguun abjuudhaan yadullu ala rizqi wal maal. Hireen kee bareedaa ta'uu fi qabeenyaan duroomuu irratti hiikama. Amma alfustaanul muttasikh. Uffata xuraawaa arguun abjuudhaan yadullu ala alfaqri. Hiyyeessa ta'uu irratti hiikama. Aw fasaadul akhlaaqi. Takkaa amala baduu irratti hiikama. Alfustaanul abyadu xawiili fil manaam. Uffata adii dheeraa arguun abjuudhaan yadullu ala sitri. Badii namaa namaa dhoysuu jaalachuu fi fayyaan teessirra turuu, cibaadaa Rabbii dalaguu jaalachuu fi wasa'aada waan dalaydu keessatti milkaa'uu wa tahqiiqil umniyaati. Hawwiin kee marti siif guutuu irratti hiikama. Alfustaanu zifaafi fil manaam. Uffata cidhaa arguun dhalaan takka yadullu ala iqtiraabi zawaaji. Hireen heerumaa isii isiif dhiyaachuu irratti hiikama. Alfustaanu alfadfaadi fil manaam. Uffata laaftuu arguun abjuudhaan yadullu ala sitri. Badii namaa namaa dhoysuu irratti hiikama. Wala ciffa badii irraa tiifamuu. Waqtiraabi zawaaji hireen heerumaa isiif dhiyaachuu irratti hiikama. Walil mutazawwij warra heerume yoo ta'e hoo. Waziyaadati almawaddati baynahaa wa bayna zawjihaa jaalalli isiitii fi ka isa gidduu isaanitti sirritti dabaluu irratti hiikama. Uffata bulee arguun abjuudhaan jiruu tasgabbii fi nagaa ta'e jiraachuudha. Alfustaanul aswadu fil manaam. Uffata gurraacha arguun ammoo abjuudhaan yadullu ala zawaaji min rajulin faqiir. Dhiira hiyyeessatti heerumuu irratti hiikama dhalaan sun yoo garte. Alfustaanul ahmar fil manaam. Uffata diimaa arguun abjuudhaan yadullu ala mashaaciri ghadab. Mallattoo dallansuu qabaachuu fi awi zawaaji min rajulin muxallaq. Takka heerumuu isiiti dhiira fuudhee gadhiisatti yoo isallee ta'e dhalaa heerumtee gadhiifamte fuudhuu isaa irratti hiikama.